Akeektu jedha abbaan matnii al-aayatu. Aayanni kamaa awhaynaa ilaa nuuhin isiin jettu sun laa tadullu hin akeektu alaa anna jedha. Alaa anna awwala rasuulin. Alaa anna awwala rusulin rasulin jedha. Alaa anna awwala rusulin jalqabni ergamtootaa. Nuuhun. Nuuhi ta'utti hin akeeku aayanni jedha Muhammad ibn Muniirtu immoo. Alladhii tadullu alayhi. Muhammad ilma Suleymaan irkatti qaba. Nakeektilleedha. Kamaa maalii jedha? Bal alladhii tadullu alayhi. Bal dhugumattuu allazii inni tadullu laayatu aayanni akeektu alayhi isarratti allazii sanarratti. Anna Allaha jalla dhikruhu. Anna Allaha rabbiin olaanaan jalla guddate zikruhu dubbiin isaa guddate. Akhbara annahu uuhiya ilaa Muhammadin sallallahu alayhi akhbara odeyse annahu rabbi awhaa beeksisa godhe ilaa Muhammadin annahu Allahiin awhaa beeksisa godhe gara nabi Muhammaditti jechuu ibsa. Kamaa awhaa ilaa Nuuhin. Akkuma gara nabi Nuuhitti beeksisa godhe jechuu ibsa malee awwala ta'uu eessatti ibsaa jedha. Waman ba'dahu. Wakamaa awhaa ilaa man ba'dahu akkuma beeksisa godhe gara nama booda isaatti jedha jedhe. Minan nabiyyiina. Nabiyyoota irraa akkuma warra booda isaatti beeksisa godhe Nabi Muhammadittis beeksisa godhe jechuu beeksisa malee Nuuhi awwala rusuliin ta'uu hin beeksisu jedhe. Maa lamaanuun beeksisu kun ayatichi. Lamaanuun ibsu ayatichi. Dura ta'uus kama awhaynaa ilaa nuuhin wan nabiyyiina jedhe maal jedhe? Min ba'dihi hin jenne nabiyyoonni hunduu rasuula warri ta'e booda isaati jechuu ibsa wan nabiyyiina min ba'dihi jechuun. Inni dhanniidhuma isarraa ka'e hin jedhe malee inuma akeeka tole. Aydan. Ittuu deebinee akkuma Ibraahiima. أيضا ittuu deebinee wannabiyyiina min ba'dihi ittis beeksisa goone wa ilaa Ibraahiima jennaan gara Ibraahiimittis akkuma beeksisa goone Wa Ismaaciila. akkuma gara Ismaa'iilittis beeksisa goone gara keetti beeksisa goone jechuudha. Ilaa maa dhakarahu. Ilaa aakhiri maa zakara jedhama ilakin jedhamu gaan fokkisa. Aybii cimaa dhagaa ilaa aakhirihi jedhama inni ilakiin argame. Ilaa aakhiri maa zakarahu. Ilaa aakhiri maa dhakarahu. Hanga akhiira xumura waan inni dubbateetti eenyu jennaan Allahu. Ilaa aakhiri maa zakarahu Allahu fil aayati. Hanga xumura waan Rabbi dubbateetti aayata keeysatti. وقد أخبر الله تعالى. Dhugaattuu Rabbiin olaane hime. بعد هذه الآية. Aayatattii kana booda hime fil Qur'aani Qur'aana keeysatti. بأنه قص على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم. بأنه ربي قص دبته أي أخبر على نبيه محمد النبي محمد الرت دبته رجده إفسه. في القرآن. قرآن كيست دبته رجده. رسلا. رسلا إرقمتوتا. وترك. وترك dhiise immoo. رسلا. رسلا آخر ergamtoota biraa immoo dhiiseera jedhee ibseera. لم يقصصهم. Lam yaqsusum kan isan dubbatinii. عليه. Nabiyyi irratti hin dubbatin kan biraas dhiiseera jedhe Rabbiin guddaan. Egaa jara keessa yoo hangafti Nuuhi jiraate hin beekamu jedha abbaan kitaabicha kana taqriiricha. Yoo jara keessa jara hafe keessa hangafti Nuuhi jiraate hin beekamu. Ee Aadam Nuuhin dura rasuula miti. Nabiyyii waa'iza malee nabiyyii waa gorsuudha malee nabiyyuu mursal nu Aadam nabiyyii mursal hadiisni Abii Zarri kan jedhu mawduu'a. Nabiyyii irra waan sobamee kaa'ameedha jechuudha hadiisa Ibraahim ibn Musa. وقد وغسان. جاء في الحديث. وقد جاء dhugaattuu dhufe fil hadiisi hadiisa keessatti. الذي رواه ابن مردويه. Hadiisa Ibnu Mardawayhiin odeyse keessatti. عن أبي ذر. عن أبي ذر أبا ذر الرا الحديث موضوع ضعيف على النبي. قال. قال أبا ذر جدن. قلت يا رسول الله. نان جدم يا إرقما ربي. كم الأنبياء؟ كم عدد الأنبياء لكوفس نبي تاميكا. قال. قال نبي جد جدا. 1,024,000. 100,000 نبي كما دباف و24,000 كما 24,000. 24,000 nabiyyiin barataanii intiraansii duwwa maal maatirikii bara amma maatirikiitti barate. قلت يا رسول الله. Kuufne garuu jarri hin kufanu. Qultu nan jedhe yaa Rasuulallahi amma maatirikiitti baratan jarri. Ee fagoodha walirraa. Rabbi dhokse. Ay barsiifamanii kaani barsiis hin jedhamne kajajaan deemu. Hin dhoksanu abbaa waa gaafate waatti himu. Sheriyaa nama jara duraatti himu. Kan ofii itti himan osoo ofii baratan sana hin eeyyamamneef kaa jedhee hoo. Qultu yaa Rasuulallaahi. 24,024 Rusultoonni barattoonni kan hin ergamne qultu nan jedhe yaa Rasuulallaahi yaa ergamaa Rabbii. Kamir rusulu minhum. Kamir rusulu kan ramaddii argate meeqa minhum jararraa kan ramadame. Qaala. Qaala nabiyyiin ni jedhe. 313. Wasalaasumi'atin Rasuula 300 wa salaasata ashara 13. Jam'u ghafiirin. Jam'un ghafiirun. Jam'un ghafiirun. Hum jam'un jarri danuudha ghafiirun danuudha hum jam'un jarri jamaa'a ghafiirun ay kasiirun danuu. Qultu yaa Rasuulallahi. Kaan jedhe gaa'e qultu nan jedhe yaa Rasuulallahi yaa ergamaa Rabbii. Man kaana awwaluhum. Man kaana eenyutu ta'e awwalahum jalqaba duraa. Qaala. Ni jedhe nabiyyiin jedhama. Aadamun. Aadamtu rusultoota keessaa dura jedhe nabiyyiin jedhama hadiisni immoo mawduu'a. Qultu yaa Rasuulallahi. Isuma aayataa wayii aayanni Nuuhitu dura jechuutti ibsa. Kuni ragaa inni godhate sii kanadha. Hadiisa da'iifa. Eenyu keessa ragaa hadiisicha keessa? Hishaam ibnu Ibraahim al-Ghassaani waddaacu al-hadiis Hishaam ibnu Ibraahim al-Ghassaani. Hishaam ibnu Ibraahim ibnu Ishaaq al-Ghassaani waddaac kazzaabun ala nabiyyi. Kanaafuu Aadamtu rasuulaa keessaa jalqabaa inni jedhu kun dadhabaadha jedhe. Tole. Qultu yaa Rasuulallaahi. Nan jedheem yaa ergamaa Rabbii. Nabiyyun mursalun. Nabiyyiidhuma barataadhuma ergamee biyyatti ramaddii argateera. Qaala. Nabiyyiin jedhe. Na'am. Ee nabiyyun mursalun. Ee. Khalaqahu Allahu biyadihi. Rabbitu Aadamiin khallaqe harka isaatiin akka isaan maluun. Alhadiithu. Alhadiisa. Alhadiitha. Alhadiisa hadiisatti guuti wanafakha fiihi min ruuhihi. Qilleensaa khallaqe irraa Rabbiin itti afuufe waqaala lahu isaan jedhe qum yaa Aadamu fazhab ka'ii deemi yaa Aadam ilaa haa'ulaa'i ilmalaa'ikati gara malaa'ikaa sana fastamii dhaggeeffadhu maa yuhayyi'uunaka bihi waan jarri ittiin si kabajanu huwa tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyyatika isatu kabajaa keeti ilmoon kees ittiin wal dubbifti jecha wal dubbisuu jecha ziyaaraa فقام فذهب ديمين فسلم على الملائكة فقال السلام عليكم جديني جران جد فردوه إساف ديبسن السلام عليك ورحمة الله جدني ديبسن جرس حديث نكون موضوع نسون موت نتيجة بخاري كيسس جرا. قال الحافظ ابن كثير. ابن كثير akka jedhe في تفسيره. Hiikkoo tafsiira Qur'aanaa keessatti. وقد روى هذا الحديث. Hadiisa kana odeeyse. الحافظ بن الحافظ. الحافظ بن. الحافظ أبو حاتم. Haafiza hadiisa 100,000 kan ta'e Abbaa Haatimtu odeeyse hadiisa kana. البستي. Imaam Albustiidha Abu Haafiz Albustii. في كتابه. Kitaaba isaa keessatti. الأنواع. Al-Anwaa'i kitaaba isaa maqaan Anwaa'i kan jedhamu. والتقاسيم. Al-Anwaa'u wattaqaasiimu jedhama gosa nabiyyootaatiif rusultootaatiif wattaqaasiimu qooddaa makhluuqaa kan jedhamu. وقد وسمه بالصحيح. وقد وسمه jennaan hadiisa kana moggaase bisahihi sahiha jedhee ol fuudhee ya'allamahu beeksise waqad wasama beeksise ya'allama haadha alhadiisa bisahihi waqad wasama ya'allama haadha alhadiisa hadiisa kana beeksise biyyatti bisahihi sahih hadiisni kun jedhe saya maalii ture. وكل أمة. Hundi ummataatu. بعث الله إليها رسولا. Kan Rabbiin erge gara isiitti ergamtoota. من نوح. Nuuh irraa jalqabee. إلى محمد صلى الله عليه وسلم. Amma Nabi Muhammaditti. يأمرهم بعبادة الله. Ya'muruhum jala ni ajaja rusultoonni hunduu bi'ibaadati maalii jedhama. بعبادة الله. Rabbiin abbaduutti jara ajaja. وحده. Haala tokkichummaan kan isaa ta'een. ونهاهم. Jara dhoowwa. عن عبادة الطاغوت. Jalliftoota gabbaruu irraa jara dhoowwa. والدليل قوله تعالى. Ragaan isaas jecha Rabbii olaanaati. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. Walaqad ba'asnaa dhugaattuu erganne fi kulli ummatin jamaa hunda keessattuu rasuulan ergamaa tokko tokko erganne. أن اعبدوا. الله واجتنبوا الطاغوت. Maaliin erganne jennaan ani ibudullaha Rabbiin gabbaraa jechuudhaan wajtanibuu fagaadhaa jechuudhaan ani xaaguuti jalliftootarraa fagaadhaa jechuudhaan erganne. فمنهم Jararraa. من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. فمنهم من هدى الله jararraa nama Rabbiin qaceelchetu jira. ومنهم Ummata sanarraa ومنهم jararraa ni jira. من حقت عليه الضلالة. من حقت nama raggaatetu jira عليه isarratti الضلالة jallinni kan raggaate. فسيروا في الأرض. Akkuma maal ta'e? Hin biyaale? Maxxaane? Maxxa'uu dide? Lakkii wallahi maxxa'uu dide. Maa argaa haftanii? Tole. فسيروا في الأرض. فمنهم uummatarraa ni jira. من حقت عليه الضلالة. من حقت أي ثبتت namni raggaate عليه isarratti الضلالة jallinni. فسيروا في الأرض. فسيروا deemaa في الأرض dachii keessa deemaa. انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. انظروا لألا كيف كان akka ta'e عاقبة macarrashaan المكذبين warra haqa sobsiise akka inni ta'e ilaalaa. وافترض الله. وافترض الله Rabbi waajiba godhe. على جميع العباد. وافترض الله Rabbi waajiba godhe على جميع hunda العباد gabroowwan irratti. الكفر بالطاغوت. الكفر mormuu بالطاغوت jalliftoota mormuu. والإيمان بالله. والإيمان amanuu بوحدانية الله tokkichummaa Rabbitti amanuu. قال ابن القيم. قال Jawzi ibn al-Qayyim ni jedhe. رحمه الله تعالى. Rabbiin isaa jaalatu akka jedhe Jawzi ibn al-Qayyim. Maal jedhe? رحمه الله تعالى. Rabbiin jaalala isaa isaaf haa taasisu akka jedhe. معنى الطاغوت. Ma'anaan jalliftoota jechuun. ما تجاوز به العبد. Ma waanuma tajaawaza dabarfateedha bihi waan sanaan alcabdu gabrichi. حده. Hadda cubuudiyyatihi lillaahi daangaa Rabbiif gabroomuu bira darbee fasaara cabdan lilmakluuqi garbicha makluuqaa waan ittiin ta'eedha. من معبود. Gabbaramaarraa haala ta'eeni. أو متبوع. Yookaan hordofamaarraa haala ta'eeni. أو مطاع. Yookaan ittiin bulamaarraa haala ta'e wanti inni ittiin daangaa Rabbiif gabroomuu bira darbu min macbuudin gabbaramaa ka Fir'aawna akka Fir'aawni aw. أو متبوع. Yookaan hordofamaa ka Abii Jahalin akka abbaa Jahaliin hordofame inni kana godhaa kana godhaa jennaan biyyi duuka roora'e. أو مطاع. Yookaan ittiin bulamaa ka Ibliisa akka Ibliis oshee Ibliisiin. والطواغيت. Jalliftoonni. كثيرون. Hin baay'atu baay'ee. ورؤوسهم خمسة. Matootiin jaraa shan bichaadha. إبليس. Ilbiisi tokko keessaa ilbiisi ibliisi jechuudha. Ibliisi ibliisi tokko keessaa. لعنه الله. Rabbi rahmatarraa isaa fageessu. ومن عبد. Ammoo nama gabbarameedha. وهو راض. Utuu jaallatu an yucbada gabbaramuu utuu jaallatu. ومن دعا الناس. Ammoo nama nama waameedha. إلى عبادة نفسه. Gara lubbuu isaa gabbaruutti biyya waame na gabbaraa jedhe na abbadaa jedhe. ومن ادعى شيئا. Ammoo nama waa himateedha. من علم الغيب. Beekumsa fagoon beeka waliyyiidha jedhee hafuuffaa isaa isa hafuu isii hafuufteedha. ومن حكم بغير ما أنزل الله. Ammoo nama murteessuudha waan Rabbi buuse dhiise waan biraatiin murteessaa isa Rabbi ajaje dhiise. والدليل قوله تعالى. Ragaan isaas jecha Rabbi olaanaati. لا إكراه في الدين. لا إكراه nama dirquun hin danda'amu في الدين iimaanatti nama dirquun hin danda'amu xaaguunni akkamitti nama dirquu danda'a abbichuma jallate malee. قد تبين الرشد. Dhugaattuu ifa gale qajeeltumni. من الغي. Jallinarraa adda bahee ifa gale. فمن يكفر بالطاغوت. Kunoo kanaaf fide ragaa ومن يكفر namni morme بالطاغوت jalliftoota namni morme. ويؤمن بالله. ويؤمن kan dhugoomse بوحدانية الله tokkichummaa Rabbii. فقد استمسك بالعروة الوثقى. Dhugaattuu qabate بالعروة amartii لا إله إلا الله jedhamu الوثقى amanamaa الذي لا ينقطع kan hin citne. لا انفصام لها. لا انقطاع لها kan citiinsa hin qabne, hin cittu, cimtuudha iddattiin لا إله إلا الله sun amartii. والله سميع عليم. والله Rabbiin guddaan سميع dhagahaadha ما تقولونه cufa waan sin jettanu عليم beekaadha ما تعتقدونه waan sin yaaddanuu. وهذا Kuni هو معنى لا إله إلا الله. وهذا الذي ذكر إن دبتم من قوله وتفسيرها الذي يوضح هذا كاس إلى هنا. وهذا الذي ذكر من قوله وتفسيرها الذي يوضحها إلى هنا. أما ستي ما دي شموميك كوني هذا يجون كن أي خمسة مواد أو ستة مواد ماد جاء درس جاء قوتون أتشي قبل وتفسير هذا كاسه هما ستي تفسير لا إله إلا الله. معنى لا إله إلا الله. هو إيسة معنى لا إله إلا الله تي. وفي الحديث. حديث كيستي. رأس الأمر. Mataanii diinii islaamummaa. الإسلام. رأس الأمر jennaan mataan diinii amriin diinii daga الإسلام mataan isaa لا إله إلا الله arrabaan jechuudha. وعموده. Utubaan diiniin. الصلاة. Salaata gadi jechuu ol jechuudha. وذروة سنامه. Gubbaan gooba isaa eddeen sangaan ittiin harkoota qabee qotu. الجهاد في سبيل الله. Karaa Rabbii keessatti diinaan lolanii itti qabsaanii diina islaam irraa dhowuudha. رواه الطبراني. Jihaadichi hin jiru taanaan goobni hin jiru jechuudha. Gateettii kana ittiin sangaan qotu saa ta'eera gaafa sana jechuudha. Diiniin akka saa ta'eera gaafa jihaadni bira hin jirre. Ni galee likkiin maxxaane tola. رواه الطبراني. Xabaraaniitu gabaase. الكبير. Alkabiiri kitaaba isaa kabiiriin keessatti. وذكر السيوطي. Imaama Suyuutiin dubbateen. في الجامع الصغير. Jaamica Sagiiriin keessatti. بلفظ رأس هذا الأمر. بلفظ لفظي رأس هذا الأمر mataan diinii kanaa. الإسلام. Islaamummaadha. ومن أسلم سلم. Namni islaamummaa san qabate سلم في الدنيا والآخرة عن الهلاك halaaka duniyaa akhiraarraa najaa ba'ee. وعموده الصلاة. Utubaan isaa immoo salaata. وذروة سنامه الجهاد. Gubbaan gooba isaa immoo jihaada. لا يناله. لا يناله jihaada sanan argatu وقد ذكر من إلا أفضلهم. Takriiratti irratti dhaabnaa netti deeffadhu. وقد مالي قطري رواه طبراني ايش تلاوة؟ لا حول ولا قوة تترابط. Dheeratu ijoollee dhaan galu.